nama bade Sumayyaan iddoo badde turtee dhuftee jirte jechuudha. Waan haarawaa fidattee dhuftee haasawaa haarawaa fidattee dhufteetii jirte jechuudha. Hin zara tokko lamaanii garuu laayikii godhaasin. Si laayikii godhaa utaalloon tokko iyyuu na qabdeetti amma naqee zinjibila namni danfisadhutti laayikii godhaan eega. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga dhageessanii. Egaa Sumayyaan maal jette seetanii Se'idoonii Salaamiin ukkaamsee gara Itoophiyaa dhufuunsaa hin oolu nan shakkee. Jorma afaan saaqattu akkas jette jechuudha seensarratti. Se'idoon gara Itoophiyaa dhufuun hin oolu garuu Salaamiin immoo ukkaamseera. Diraamaa isaanii hojjetaniitu amma immoo Salaamiin ukkaamseera natti fakkaata. Humti tokko hin jiru jettee kan biraammoo maayittee kan isheen haasofte jechuudha. Waa'ee Se'idoodhaaf aarte. Se'idoo sila Se'idoo yaagabaanyal. Sila Se'id yaagabaanyal. Waa'een Se'idoo na laallataa jechuudha afaan Oromoodhaan. Waa'een Se'idoo na ilaallataa jette. Innaa maal haasoftee waa'ee caaltuu fi jaartii hajji ishee haaraa Se'idoon isa riibe haasoftee jechuudha. Ani Se'idoo jechuun abbaa mucaa kootii nan aaraa maaliif akka aaru garuu hin beeku itti dhageessaniitu dhugaa. Lamin dammina dargina alaawuqam jette maaliif akka aaru garuu hin beeku nan aaree. Right. There is something arteta tana. Na achi audiensi dhammaa itti hordoftoota ishii takka hubachiisuu barbaadde waan tokko. Se'idoonii haadha manaa hajji akkanatti reebe. Sababni isaas isheenii kilooroksiin sitti naqa jette. Maaliif kilooroksii itti naquu barbaadde mootii isheenii jalqaba kan waa'ee fincii yookaan jalqaba akkani waa'ee Se'idoo mucaa Se'idoo dhaga'u kan na godhe isheedha. Isheetu jalqaba natti hime. Anis achirraa ka'eenni haadha mucaa fi mucaa argee. Kanarraa kan ka'e caaltuun hiriyaa keenyadha. Isheen haadha manaa hajjiiti miskiina waan beektu. Warri Yamanii dubartoota isaanii biyya galchanii ka'anii hin fuudhu. Caaltuunis biyya erga galtee hajjiin kun abbaa manaa ishee irratti fuudhe. Caaltuun hiriyaa keenya waan tokko hin beektu isheen garraamiidha. So isheen amma Se'idoon akkanatti miidiyaa irratti reebu kun immoo kilooroksiin sitti naqa jetteeni. Ani garuu osoonii jette. Ani osoonii Se'idoo faana walitti araarame Adaamaa deemee jiraadhee anas akka caaltuutti taphatan kana natti taphatu ture silaa. Amma caaltuu takka mucaa jalaa fuudhu takka maal godhu silaa anaanis ituun itti araarame ayyuufaa Se'idoofaa jettee bakka tokko osoo hin jiraadhee akka caaltuu kana natti taphatu turanii. Warri ijoolleen keenya Yamanii Se'idoo akka gorsaniin barbaada. Se'idoon durdurii ijoollee Yaman hundaa fi yuutuubii kan bane Se'idoodha. Waan hundumaa kan gorsu Se'idoodha. Iddoo kamittillee Se'idoo barbaadama hin gorsasi. Rakkoo yoo uumame illee sumatti himuu hin furaafi. Garuu amma ani kan hin barbaadu Se'idoo akka gorsanii dabareedhaan amma Se'idoon waan keessa jiru baay'ee na aarsee jira. Ani abbaa ijoollee koo maqaansaa akka badu hin barbaadu. Warri yoomiyyuu yoo ta'e isumadha abbaan ijoollee kooyyuu. Kanaafuu abbaa ijoolleen koo kun akkanaa gorsaniin barbaada ijoollee Yamanii. Garuu ijoollee Yamanii bulchuus haa danda'an bulchuu dhiisuus haa danda'an niitii hinuma fuudhu. Dhimma qabanii niitii lammaffaa hinuma fuudhu. Hajji nama kanaaf irratti fuudhee. Sihir minaaminii jedhu anisatti namanu auzu billahi min shaytaan tawakkaltu alallaan jedhaani kana otoon argini si murteessu cubbuudha. Akkasittis akkas godhaa jirtisa jedhanii fi ani kana hin amanuutti sin amanuu tawakkaltu alallaa jedheera. Yetacaawwata jechuudha. Innaa akkas jettee achi Se'idoon gorsamuu qaba abbaan ijoollee kooyyuu. Mana jijjiirrachaa jira.
kunoo kosh yoo jedhee isaantu natti dhufee laata jedhee sodaa keessan jira yaadda'an jira. Kanaafiyyuu ani kana isinitti muufin ture iidiidhaaf jecha badeera haalan keessa jiru too isinitti agarsiise bareedaa ture garuu isinis beektu haala ani keessa jiru rakkoodha. Na iidii nama torban lamaattu iidiima waan ta'eef akka isinirraa tuttureen jira haalan keessa jiru rakkoodha waan ta'eef dhufuus hin dandeenye. Sababuma kanaaf hin badee amma garuu kana ni dhufee kana isiniin jechuufi Sa'iidoon haa gorsamu jechuufi. Jaartii namaa maareebaa maqaan isaa maaliif badaa? Asiidiin sitti naqa yoo jettes namni asiidii akkanatti wal fuuldura taa'ee walitti naqaayyuu fuulatti teessee isatti naqxiyyuu waan hin yaadamnedha. Na Sa'iidoonii jette Abdiin Hajiin isaan hundumayyuu wal beeku durayyuu ani beeku isiniin jedheera. Hajii Abdiin faa isaan kun mistiranyootadha iccitii walii qabu wal beeku sirriitti. Ammas immoo wanumti kana hundumaa fidee inni gaa'ila Hajiin sirreessa jedheetudha. Gaa'illi Hajii kan keetii gargar miti jetteen Sa'iidoodha. Silaw video ko laaltamti garuu na biran dhufiini video ko molaalii jetteen Sa'iidoodha. Na bira hin dhufiin garuu video ko ilaalii jetteen. Ati gaa'ila Hajii sirreessuuf mitiyyuu jetteen gaa'illi kan keeyyuu kan gaa'ila Hajiitti gadi miti tokkumadha. Kanaafiyyuu waan akkanaa dhiisi jedhanii Sa'iidoon waanuma godhu tokkollee hin beeku haa gorsanii. Sinittis kanuma himuun dhufe bakka anamma abbaa ijoollee koo waan ta'eef woroonni waan badaa dalaguu nan dandeessisu nan teessisu calnan jechisiisu jettee jirti jechuudha. Sumayyaanii sagalee ta'aaf jirti. Sumayyaan Sa'iidoodhaa sagalee ta'uu ufte dabareedhaan jechuudha. Maqaan isaa akka gurraachofne maqaan isaa akka bannee fi warri Yaman walitti qabamanii Sa'iidoo akka gorsan waan akkasii akka inni dhiisu jireenya mataa isaa irratti akka xiyyeeffatuu fi gaa'illi kan keeyyuun sirranne jechuu ishiitti argitanii kan keeyyuu kan isaanii gadi mite jechuudha. Kan keeyyuun sirranne kan namaa sirreessitaayyuu jechuu ishiitti. Na aadde Sumayyaanii haala kanaan har'a deebi'anii gara miidiyaatti dhufanii jiru jechuudha. Kan isaan haasa'anis qirraanee isaanirra jiru qirreetaa jedhanii qirreetaa isaanii amalakkatatanii deemanii jechuudha. Kana fakkaata Sa'iidoon ammallee dhugumatti Yaman jira moo as jira hin beeknu. Isheen garuu akka yaada isheetti waan as dhufee jiru natti fakkaata na sodaachisaa jira iyyuutii jettee jirti. Simmaayettu ani garuu nagaa sin gaafadheera reebisma warri gaazexaa dubbisaniyyuu indemina waalaachuu jedhu miti. Indemina waalaachuma nagaa ooltanii jedhu yeroo oduu odeessan